Ikhwaani, falnarji ilaa kitaabillah, gara kitaaba Rabbii haa deebinu. Addunyaan gara hamaa deemu jirti, gara badaa deemu jirti. Yoo Rabbiin soomana kana, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana dhageega ijoolotti, soomana kana Rabbiin bineensa kana nurraa, azaaba kana ol fuudhee sababaa soomanaatiif yoo nurraa hin xaragin, umaa gaabbaa kiyya, dubbiin jabduu beeki, dubbiin jabduu. Soomanni, baatiin soomanaa baatii rahmataati. Rabbiin gartee duniyaa tanarraa ol fuudhe. Yoommoo itti dhiise soomana kana, waan biraa dalaguu deema. Haaliqni keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan biraa dalaguu deema. Dubbiin jabduu. Immoo namni jabaatee du'aayii godhu qaba. Jabaannee du'aayii godhuu qabna. Rabbiin power fuudhuuf deema. Amma power fuudhee ummata biraa harka kaayuu deema. Si galu jirtiimi? Inna Allaha la yarfa'u aqwaaman, ummata tokko ol fuudha. Wanni takka ta ol fuudhamte gad deebi'uun laazima. Waadaa sunnatullah. Wanni takka ta ol kaate gad deebi'uun sunnatullah, sunnaa Rabbiiti, sunnaa Rabbiiti. Akkas ta'uu ni beektaamiifi akkas ta'uu beek. Wanni takka ta ol kuttee samii dheeyte baxxaq lafa jechuun wahadaa min sunnatillah. Akka gartee lafatti hin deebine ajaja Rabbii godhi, ajaja Rabbii godhi. Addunyaan irra guddaan 7.5 billion yoo ta'e, 1 biliyoonni fi cinaan Muslima yoo ta'e, 1 biliyoona cinaa kanarraayis irra guddaan Muslimni shirkii keessa jira. Shakkii takka malee shirkii keessa jira. Muslimnummaan irra guddaanuu shirkii keessa jirra jechuudha. Halaqa keessa jira akka malee. Irra guddaan keenya gartee akka Rabbiin subhaana wa ta'aalaa jedhu sanitti gaggeessuuti hin jiru. Ajajni goonu ajaja gartee makluuqaati. Ikhwaani, ajaja makluuqaa sakandii dafnee goona. Ajaja Khaaliqaa immoo godhuu dadhabne. Ajaja Khaaliqaa akkatti naafeeti godhuu dadhabne. Laaftutti si hima. Salaata yeroo azaane yoo inni haasawa jiraate, salaata azaane yoo dhageechi dhaabee za'aasaa laalee moobaayilsaa yoo itti azaante ka'ee namni salaatu hin jiru. Aktharunaa akkas hin turre nuti. Odoo koronaan hin dhufin dura akkas hin turre. Haala addunyaan keessa jirtu laalati. Haala yaaddawaa keessa jirti. Walaakin addunyaan akka garama Rabbii deebitu baallama ni seenti. Yaa Rabbi, nuti wulii abadan shirkii abadan hin oofnuu, si gabbarraa jettee baallama ni seenti. Ikhwaani, laalaa, bineensi kun bikka inni dha'u jiru. Balaan dhufte namayyuu waliin qabatti. Immoo ilma namaarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee azaaba wanni kun Rabbi ol haa fuudhu. Akkuma Rasuula Islaamii waan jee, xaa'uun azaabaa jee. Azaabun yursilu Allahu subhaanahu wa ta'ala alaa man yashaa, alaa banii Israa'el jee. Hadiisa yaati. Xaa'uun azaaba Rabbiin banii Israa'el irratti ergu. San duuba namuu waliin dhawama. Waliin dhawama namuu. New York keessa Muslimni dhume hangan qabu. Galu jiraame. Haala dhugaa Ameerikaa guyyatti sa'aa 12tti nama 2000 dhabuun, sa'aa 12 keessa nama 2000 dhabuun, sa'aa 24 keessa nama 4000 faa dhabuun dubbii hamtu. Lola guddaa deemu jira. Lola ajaa'ibaa. Lola abbaan fedhe akkanaa fi akkana hin goone, walaa nuclear hin barbaachifne, walaa waa takka. Isaan amma nucleariin dhaadatan, maarree akkana goone, baqa si galee. Drone ajaa'ibaa kan namni keessa hin jirre kanuma asii abbaa feene dhooynaa, amma booda baqaa waa takka ol baaneetu malaayikaa dhooynaa jechuun oolanii bar. Isaan waan biraa fixanii baqaa lafa tanatti abbaa feete control goonee jirraa. Si galu jira? Abbaa fedhe gartee control goonee jirraa. Mee kunoo vaayirasa kana haa arkanii gaa. Kaameeraan isaanii vaayirasa kana akka haa arkuu gaa. Dubbiin jabduu. Akka wanni kun waraana Rabbii ta'e saniin beeki. Waraana Rabbii akka ta'e. Ikhwaani. Baajanni isaan baasan hin gahuuf baay'ee takka keessa dhuma. Tiriliyoonaa baasanii. Takkaa lola addunyaa tokkoffaa fi lamadaa irrattuu addunyaan akkanatti ikonomiin daaraa taatee hin beektu. Dhugaa wal fixxee beeki akka lola addunyaa tokkoffaa fi lammaffaatti hedduu lafarraa wal xaragan. Lafarraa wal xaragan. Dam wal godhan dam. Ikonomii isaanii reset taate, reset akka amma taate kana. Halaaka guddaa du'aayii haa heddummeessinu. Isin warri Rabbii tokkicha gabbartan du'aayii heddummeessaa, du'aayii guddisaa, du'aayii hafarsaa. Makhluuqa jala deemuu dhiisaa, Khaaliqa qofa ja'a dhiisaa. Dhiisaa waan takka illee yoo. Amma naafi'atuun toobannee barsa. Naafi'atuu bar karaarraa hin deebine hin toobannee bar amma nuti toobannee naami. Gana abbaa. Gana waan ajaja Rabbiin je'e malee. Si galee? Waan Rabbiin je'e yaa kan goonu. Ta ati jette ammuma goona. Hanga ajaja makhluuqaa dhiiftutti ka towbatte hin sehin. Towbaan tee towbaa adurreeti. Si galee? Wa in axa'tumuuhum innakum mushrikuun odoo nun ja'u. Xaa'aa makhluuqaa Si galee? Dhukkubuma kana laalati. Dhukkuba addunyaa guutuu baareessee, kaan nashiidaatti baasee, kaan muuziqaatti baasee, kaan diraamaatti dalagee, koronaa eenyu booti? Si galee? Waan cufa bikka silaa agartee ta'anii yaa Rabbi, yaa Rabbi nurraa ol fuudhi, yaa Rabbi nu dhaqqabi, yaa Rabbi nu dhaqqabi ja'an koronaa maarree mintikishoo maarree ammallee luubiitti taphatan jedhe dubbannee ture. Jidduu dura inni dhufe san dhiisaa waan hin taane dhiisaa. Diraamaatti daleeydanii fi balaa qalaa keessan dhiisaa gama Rabbii deebi'aa Rabbii gartee Rabbi kadhaa isin hin jenne. Rabbii haa kadhannuu waliin jenne. Dhiisaa. Nashiidaatti baafteef inni gartee sirraa deema. Walleedhaan wallisteef sirraa deema. Diraamaatti daleeydeef sirraa deema. Kun umma gartee lubbuun qeensa jala galteef Afrikaa cufa jechuudha. Lubbuun qeensa jala nu galte. Qeensa jala nu jirti. Rakkanne lubbuun asin nu dhufte. Haya. Si galee wanni cufti cufamte. Illaa namni gizee nagayaati ka siyaasaa fi maalii fi balaa qalaa haasa'u. Dubbiin jabdu amma. Si galee yoo koronummaa nu baase jedhanii faranjiin taatu kijiba miidiyaa isii sa'a 8 qilleensarra ta'aa minaamin. Awoo maa akkana kijibdan obboleessoo. Vaayirasummaan addunyaa tanarra sa'a 8 qilleensarra taa'u hin jiru. Doktoroota ogoyyoota meeqa gaafanneeti wanni kun kijiba. Kijiba ajaa'ibaa. Namuma kana gartee mana dhoorkuu fi gabbaatu kunoo qilleensarra jiraa si qabaa. Hanga bar namni if wallaalee subii salaata yoo baatan karatti isini gartee isin qabaa warra nuun jee jira barboo. Si galee? Akkasuma oksii miti. Wallaahi dhukkubni kun yeroo gartee zamana xaa'uun lafa Iraaq daaraa godhee ulamaa'iin gurguddoo walli akka Masruuq ibnu Ajdaa manaa kan bayin mana tatta'aa jaaniini xaa'uun dheefa jechu guyya nama 70,000 fixa. Ka amma guyyatti nama 5,000 nama 10,000 yoo guyya fixee waa xiqqoo jechuu dandeessa. Iraaq guyya sadiif seeneeti xaa'uun guyyan nama 70,000 fixa. Ulamaa'iin cuftii mana tatteessi. Mana tatteessee Quraana qara'aa Rabbiin kadhatti. Gad hin bayinaa jaaniini. Akkasi jirti. Tanaafuu warri amma masgiida cuftanii bikki baqatan masgiida Rabbiiti. Duraanuu hin baqannee amma baqattaa masgiida Rabbiitti. Duraanuu hin baqannee diimaa nu kannee bar Rabbiin. Masgiida duraanuu jirtanii amma masgiida maqaa dhooytaniidha bar dubbiin. Masgiida duraanuu si galee irraa baqanne duraan irraa baqanne masgiida. Masgiida baqanna. Fafirruu ilallaa jennaan namni masgiiduma baqata seetanii isa isin. Fafirruu ilallaahin waan si keessa jiru dhiqii. Toohiida qofa. Waan asii makluuqa gartee deeggartu cufa dhiisi. Fafirruu ilallaahin gama Rabbii deebi'u. Bikka jirtuu gama Rabbii deebi'u. Fafirruu ilallaa yoo jaan masgiiduma fiida. Masgiiduma fiiguu jechuudha. Aboo, fafirruu ilallaahin tun isin hin galleen bar. Fafirruu ilallaahin tun isin hin galle. Isin hin galle, nuun galle, nuun galle abadan. Fafirruu ilallaahin haraam keessa jirtu dhiisi jechuudha. Zinaa keessa jirtu dhiisi jechuudha. Ribaa nyaattu dhiisi jechuudha. Zulmii nama zallamtu dhiisi jechuudha. Horii namaa ka nyaattu dhiisi jechuudha. Nama gartee akka makluuqaatti gartee gabbartee jala deemtu, hiddi kee faca'u. Yoo ati nama sanirraa dubbatte balaa buuftu dhiisi jechuudha. Rabbi malee, Rabbi jecha dallani. Yoom takkaa Rabbi jecha dallante? Gabbaatee Rabbi jecha, makluuqaa jecha dallanaati. Fafirruu ilallaahi masgiida cufanii uummanni Islaamaa bikki silaa Suudii masgiida cuftee ja. Takka jedhu Suudiiyuma ja. Suudii tana wallee irraa tuqameensaa. Teetuun beektu maal Suudii jechaa oolte? Maal si goote Suudiin? Suudiin gartee tooyida facaasu jirti. Namni badiis ni qaba. Badiis ni qaba. Teetiif hin beektu, teetuu hin beektu, teeyyaa fi teetuu teenyaa hin beeknu naaf ati. Si galee? Fafirruu ilallaahi maanaan si haa galtu. Tawbaa gama Rabbii deebi guututti. Masgiidni yoo si cufe mana kee teessee gama Rabbii ta'e, gama Rabbii deebitee, fuula Rabbii gama achi deebiftee maan boonye mana keetitti? Maan boonye? Afirruu ilallaahi jee akkanaa maarree, masgiidaa sun cufanii duuba eessa dheeynaa maarre? Hay, bika dheeytu dhabde. Manni kee hoo? Manni kee hoo? Falyasaa beeytuka abba, mana kee taa'i Rabbi kadhadhu. Mana kee taa'i Rabbi kadhadhu. Fafirruu ilallaahin masgiida dhaqaa qofaa miti. Masgiida baqadhaa qofaa miti. Fafirruu ilallaahin maanaan isinii galuu qabdi, nuu galuu qabdi. Fafirruu ilallaahin tooyidaas gama Rabbii deebi jechuudha. Fafirruu ilallaahin fasaada keessa jirtu dhiisi jechuudha. Amma ammaallee gartee si keessa jirti, misqaala darraan si keessa hin baane. Misqaala darraan si keessa jirti xiqqoo takka. Si galee? Yoom qulqullooyne, obboleessoo? Yoom qulqullooyne? Amma ammallee kunoo mukaalafatu shari'aa keessa hin jirru. Kunoo guyyaa goototaa, guyyaa maarree, guyyaa mixiqishoo, boo goonni guddaan gartee akka Hamza ibn Abdul Muttalib isarraa takkaa dubbannee hin beeknu. Hamza ibn Abdul Muttalib ka jiyaada gartee qabsoo irra du'e. Ammallee barate, yoom toobatte? Yoom deebite gama Rabbii? Fafirru ilallaa jaa duuba as taa'ee. Si galee? Kanaafuu waan ummanni gartee kaafiraa isin nu dhiise ilaamman dhiifne, aadaa isaanii hin dhiifne. Warra gartee ayyaana Minilik jee kabaju, warra gartee ayyaana Haile jee gartee kabaju, waan isaaniitu hin dhiifne nuti. Eessa jirti mee shari'aa irraa as kannaa isin warri muslimaa? Isin ilmaan muslimaa, fidaa daliila. Fidaa daliila. Daliila as kenni, ragaa as kenni. Qabdaa? Hin qabdu bakka haa. Duuba kanaan gartee fafirruu ilallaa jeeti. Deebine as baatee maas waan taane haasoyta. Akkam si goona mee? Mee maaltu malaayyee? Akkasi gooru wallaallee bar. Akkasanii irraa wallaallee bar. Haa. Mee raguma fidi hayyee, ragaa qabdu as kenni. Hamzaa ibnu Abdul Muxalib ka Rasuula Islaamii mataan irraa dhukkube, gaafa Wahshiyyiin isa jeese, "Anta alladhii qatalta ana Wahshiyyi" jennaan, "Ah" jee laal. "Ati ka Hamzaa ajjeessanii? Hayyee, shahaadaa sirraa hin fuudhaa, immoo si laaluu hin danda'u" jeen, garaan nan danda'u. Hamzaa jechuun nama gartee azaanni akka ol fuudhamu gartee Rasuula Islaamii cinaa dhaabbate. Hamzaa jechuun sayyidu shuhadaa jee Rasuula Islaamii. Gooftaa gartee shahiidotaa jannata keessatti. Goota irraa maayyii eenyu? Hamza ibn Abdul Muttalib. Guyyaan tokko guyyaa Hamzaa jennee ummanni muslimaa Rasuulli kabajee hin beeku. Eyna ant, isin eeysaa fiddan? Eeysaa fiddan? Yoo tana dubbatan amma balaa balaa. Amma koronaa jira, afitti hin dubbatin. Waan akkanaa dubbannaan abbaa kiyya koronaa mana sitti hin dhufin. Tanarraayis amma waa jejjettee abbaa kiyya wayiin dubbadha jettee amma ifiifuu koronaadha. Du'aayii godhachuu malee waan akkanaa warra waan akkanaa dura dhaabbatuu jireettee yoo dubbatte koronaan mana sitti hin dhufin. Idan duuba laabuddaa namni baruu qaba. Beekuu qabna diinirraa. Diin baradhaa. Diin keessan baradhaa. Amantii teessan baradhaa. Silaa'uu nama jaahilaa wallaalumaatu haadatti dhawee deema. Jaahila wallaalaa haadatti dhawee deemaan. Haada nu dhawaniituma nuun deemu jiran ammallee. Ammallee bikka jirrutti mana keenyatti haada nu dhawan. Way ajaa'iba! Wallaahi quudheefa warra kana. Warra siyaasaa kana quudheef. Walii quudhuu wayyaa. Wallaahi sirriitti haada nama dhawanii namaan deeman. They are very smart. Uummata ajaa'ibaati beeka. Ni baratan kaa. Ni baratan. Ni beekan. Akkaataa aadatti dhawanii deemanii hin beekan. Muuma kiyya kaumaan beeyne kana kaakaafaa darbee waa takka irraa hin beeyne kana gartee haadatti dhaweetuma deemaan. Gooshboo sii quuddine, walii quudduu wayya. Walii quudduu wayya. Si galee akka haadatti dhawan sirri beeyta. إذن duuba يا إخواني وإذا كان لا يجوز اتباع الأئمة الفقهاء، أئمة الفقهاء، ulamaa'ii gurguddoo tana, warra beeytotaa kana isaan jala deemuu shari'aan eega dhoorkite, فكيف duuba nama wallaalaaf hin taane jala deemuu laal akkamree? Tanaafuu soomanni dhiyaate du'aa jabaadhaa. Yaa Rabbi, immoo soomanaan nu dhafin, taraawii mana nu salaachisin, yaa Rabbi mana keetiin nu salaachisi jennee ni kadhanna. Yoommoo gartee dubbiin tun soomannilleen akkana ta'e, لا إله إلا الله, yaaboo yaaboo, Rabbi nu haa baasu jenneetuma kadhachuu malee waan gamaa gamana jennuu miti. والله يا إخواني، والله يا إخوان, nama sodaachifti, nama sodaachifti akka malee, akka malee nama sodaachifti, akka malee nama yaachifti amriin teenya. Ammallee barboo nuti ummata bar abaluun malee bar wani takkaleen hin taatu, maarreen malee namni tokko wani takka hin taatu. Maarree keenyaa, nabiyyii keenyaa, mintiqishoo keenyaa isiniin ga'u umma wulii darajaa nabiyyii geessitan, darajaa gartee ambiyaa bira dabarsuuf kaatan. Rabbiin isin dhaqqabee koronaadhaan, Rabbiin isin dhaqqabe koronaan, koronaadhaan Rabbi isin dhaqqabe. Xiqqoo malee gartee Rabbiin dhagaa nu roobsuu kee, ibidda nu roobsuu kee xiqqoo malee. Fagoo maa dheeyta? Addunyaan dhaqinati sabuma keenya kana laalati, Oromuma laalati. Maa addunyaa dheeyta? Ta addunyaallee ta kophaati. Teenyumarraa haasoynu ma nuti, teenyumarraa haasoynu, teenyumarraa haasoynu. Dhiisi addunyaa, dhiisi Ameerikaa, dhiisi Awurooppaa, dhiisi waan isaan itti jiran. Ta teenya daraniitiwi, ta teenya daraniiti. Tiyyaa fi teetaanaa fi ati itti jirru laali. Akkanaan duuba Rabbiin gartee raamata nu godha. Akkanaan Rabbiin raamata nu godha. بالله عليك, garaa namuu toobachuu qaba. Amma miidiyaan Itoophiyaa cufti toobachuu jira fakkaata. Sigalee xiqqoo gartee kootaa nurraa warri qeesiitis nurraa du'aa godha, kootaa sheekotiinis du'aa godha, kootaa warri peenteetis kootaa du'aa nurraa itti godha. Waa kadaa akkana kun olaana agartee ma dubbii cal godhee Rabbiin cal. Mee kunoo waan biraan haasoyina amma. خلاص, asumarraa waan haasoytan haaso'a, kootaa nutti dafa bikayyuu dhaa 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 godhanii nagu jiran akkana. خلاص, انتهى الأمر. Akkana qaba Rabbiin, Rabbiin akkana qaba. يفعل ما يشاء. Dalaguma Rabbi ilaalati. Takka ati sammuu keessa siyaatee nama sheekaa as ba'ee itiif irratti gartee waa onni godhaa, daawaa dabarsaa, miidiyaa adda addaa irratti dabarsaa, sammuu ta'e keessa si dhuftee tun beeytu, yaannee tun beeytu, yaannee tun beeytu, yaannee tun beeytu. Amma dantaa isaaniitiif hoywaatan malee ummata biraati yaadaniitii beek. Yoo xiqqoo gartee jara sadeen kana keessa, amantii afran tana keessa tokko Rabbiin dhaga'uun oolu si galee nurraatti haa kadhatanii, nurraatti haa kadhataniidha. Kottaa dabarsaa. Garuu tunillee mala gaarii, mala gaarii, dubbii sirrii godhan beek. Haa oofanii, oofaa jiin, oofaa jiin, jabaadhaa. إذن duuba يا إخواني، ولقد ضربنا للناس je Rabbiin. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن, ilma namaa kanaaf fakkeenya hedduu goone je Qur'aana kana keessatti. من كل مثل, fakkeenya cufa. ولئن جئتهم بآية, yoo aayata gartee hanga feeteen itti dhufte, ليقولن waan jau, الذين كفروا, warri Rabbi kafre waan jau, إن أنتم إلا مبطلون. Akkanuma jaa kaafir hin fudhatu. كذلك يطبع الله. Alaa quluubi alladhiina laa ya'lamuun. Qalbii warra Rabbitti hin amannee akkana caboo cufee daboola Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasi. Tanaafuu maanaan fafirruu ilallaahi sirruma toobaa gama Rabbii deebi'u. Ammallee ilmi namaa kun qalbiin teenya dhagaa naafi ati. Qalbiin teenya dhagaa fahiya kal hijaaratu aw ashaddu qaswaa jee Rabbiin. Akka dhagaati dhagaarra jabduudhaa nuun jee qalbii teenya onnee teenya tana. Qalbii teenya tana. Amma ammaa nama gartee badii dalaguu jira. Amma ammaa nama gartee waan hin taane fudhatuu jira. Hayyee. Akkana jirra gaa. Yeroo silaa amma karaa Rabbii deebinee soomanaa dhiyaatees tawbaa gama Rabbii deebinee yaa Rabbi jennu amma amma zikrii godhuu qabnu. Si galee? Akkana taane. Idan duuba gartee waan koronaan godhe kana lakkaawaa yoo jenne, mee namni eenyu lakkaa'ee nuu godha, lakkaa'ee nuu fida? Waan koronaan godhe, fakkeenya waan koronaan dalageerraa je'ee namni gartee lakkaa'ee fidu ilaanqa gartee dhibbaa oluu ni kutaa beekadhu. Koronaan fakkeenyaa xayyaara dhaabe, koronaan fakkeenyaa walillaa qamiisa dhaabe, koronaan fakkeenyaa wal dhungachuu dhaabe, si galee, ikonomii balleeyse, aruuza gartee galee aruuza maal godhe, aruuza nam shani deebise, nama lamaa sadii nikaa godhanii deebi baafadhu deemin boo, nama lamaa sadii gartee afaan cufatu malee afaan cufatan kana obboleessa ofi cufnee laallee, wallaahi dubartii niqaaba uffattuu quudhineef. Allahu akbar! Freedom Rabbiin akkana banee akkana gartee deemsiin jedhu kun, Allahu akbar! Hafuura akkana firraa gabbuufta laa oowwa waan funyaanii kaayatan kan barana dooktoruma taaneefi dooktorumaa gizee baqeessuu deemu gartee waan kana fikkaaya si galu jiraame. Idan si galee, waan koronaan fide gaaf tokko waan hanga 11 akkanuma lakkooyne, 12 fi maal yoo lakkooyne takka takkatti waan ajaa'ibaa. Koronaan TV irratti gartee warra amantaa cufa ol baasee, ka warra gizee kaana warra amantaa akka jiru tuffata. Amantii cufa ni tuffatan beek. Warri siyaasaa amantii cufa ni tuffatan, wayittuu ni jaaban. Cufa cufa, ta peenteetis, ta kaatolikiis, ortodoksiis, muslimaas duraa dhiisi jaan. Si galee, siyaasaan isaanii duukaa ta'eefifuu wanniif dandeessi. Amma immoo o'oo dubbiin jabduudha, aboo kottaa nurraa du'aa itti godhaa. Haadaa bisababi koronaa. Koronuma gaata jedhuma fide. Si galee, malaan mana nama kaayee mana hidhaa morzaan namni miliyoona 10 oli amma ka mana hidhaa keessa jiru beekadhu. Jaarsaa fi jaartiilleen aruuza jiran wama ilaa daalik yookaan aboo ka'i hiraaree lubbuun asit dhufteef. Ati wanni koronaan fide ta'a jedhu ni ajaa'ibta. Manguddoon gartee sigalee tajaajila amma harkatte, ilmoolleen biratti ol galte. Akkasi duuba waan koronaan godhe jaamee katabaati fida, dubbiin jabdu. Kanaafuu jara keenya, gama Rabbii haa deebinu. Gara Khaaliqaa haa deebinu. Sigalee. Ebee taate gaafa dura gartee koronaan rabba koronaa shukran yaa rabba koronaadha beeyta dubbiin. Yaa Rabbii koronaa fide, jazaakallaa, galanni si haa gehuudha dubbiin. Rabbii koronaa fide, koronaa fidaniiti fideen Rabbiin dawaas qax irraa godhe. Kaan dawaa baafne wajaa hin jiru. Haasawaa oole abbaa kiyyaa. Nuti hangasitti gartee waa hedduu guurraadha, waa hedduu guurraadha. Idan addunyaa gartee baaxiraantee akka malee taate. Si galee, baxraantee akka malee taate. Kushuuf wali godhe bar shirinkii baayoloojii qaraateemi. Shirinkii gartee waa'ee shirinkii kushuuf wali jette addunyaan, kushuuf wali jette. Tanaafuu amma odoo soomanni hin dhufne Rabbi nu haa furu. Soomanni odoo hin dhufne furmaata Rabbi haa fidu. Namni hedduu dhumu jira. Hangan qabu. Nama dila dhumu kana laala dhugartee waan takka laaboraatooriin laalanii warra gartee biological weapon, warra gartee marzii adda addaa dalagu kana cufa mee qoradhaa jedhaniin. Aljaziiraan bar fidee jira. Mee qoradhaa jetteeni Ameerikaa warra silaa biological onni kana gartee dhukkuba kana dalagee beektaa wali gaggallakkisu kana gartee warra gurguddaa kanaan qoradhaa jedhaniin dadhaban. Waan dandeenyu waan nuti waan akkanaa agarreen beeynu jedhan. Waan akkanaa agarreen beeynu. Gizee Rabbiin haajaa isaa wayita fixate fedhu gartee dawaa gabbaasaaf tokkuma beeysa, tokkicha santu itti beekama. Hanga faranjiinis kaan sareedhaaf farrama. Kaan nama dawaa koronaa gartee argeef ani horii kiyyaan gana farrameetiin jira niin du'a. Dadhaban. Lam yastatii'u, hin dandeenye. Galee? Tanaafuu dubbiin hedduu jabduu. Akkas akka waan beerri Rabbi kadhatee gartee mana nu galcheeti dhuga baanta. Daqiiquma waa xiqqoo ta'a yaanii gartee nu kadhatan. Tanaafuu dhukkubni kun amma Ameerikaa akka malee godhu jira. Akka malee miidhuu jira. Ikonomii isiillee miidhee nama isiillee miidhuu jira. Awurooppaa akka malee godhu jira. Afrikaa amma sa'aa tana namni nama gargaaru hin jiru. Sa'aa tana namni nama gargaaru hin jiru. Si galu jira. Akka jabaa. Namuma nafsi nafsi jira. Tiyyaan nama baasuu. Ikonomii waa kaayyateeti yoo uummanni kiyya waa ta'e garteetti wanni godha jee kaayyata. Jara keenya, duuba akka malee jabaannee du'aa'ii haa goonu, Rabbiin haa kadhannu. Akka malee Rabbi haa kadhannu. Haalli hedduu nama sodaachisa, hedduu nama naasisa, hedduu garaa nama nyaata. Laalamee akkuma namni kun bilaash akkana dhumu kun nama naasisu, nama nagayaa ibiddatti roobsuun saniis akka malee nama naasisti. Lubbuun takkumaa beekadhu. Lubbuu ruuftunis fi tagartee ibidda gubbaa irraatti roobsan saniis takkuma. Innocent nama nagayaa akkasi fixuunis takkuma. Laaladhu, ta'a addunyaa dhaabbadhaa, mootota addunyaa bulchu ta'a, ta'a waa yaa warra Afrikaa bulchu, ta'a yaa warra Awurooppaa bulchu, ta'a yaa warra Ameerikaa, Raashiyaa, Awurooppaa, maali, Chaayinaa oofu, ta'a nama miidhina, ta'a lakkuma gartee waa wanni qabaattanii ta'a. Addunyaa tan Rabbiin ni balleessa oduma jaanii miskiinni meeqa odoo booyuu du'aayin miskiinaatti qeebalamte. Miskiinni meeqa odoo booyuu dila gartee Sooriyaa ijoolleen xixiqqoon san dhiiga firra gartee gannayxu, gubbaarraa ibidditti roobu, waan nyaatan dhaban, beelti mana fixxi, akkanatti raammoo faa ijoolleen dikee irra deemtee nyaatti Sooriyaa keessatti. Addunyaan takka qoonqoo naquu fi dhorkan. Putiin faan. Si galu jiraame naquu fi dhorkan. Haya, mee Rabbiin obsee obsee amata 5, amata meeqa boo, amata 7 moo maal? 2011 gartee lolli Sooriyaa kun eegalame. 11, amata 9 moo 8 deemu jira. Billaa aleek. Dila kana numa obse Rabbiin. Obsee obsee obseeti vaayirasa xiqqaa kanatti erge. Khalaas. Dangerous ka gartee laami isaa isa gartee namticha gartee Nabiyullah Muusaa abaare, Nabiyullah Muusaan abaare Saamiriyyee jechuun laami isaas nan tuqinaa, nan tuqinaa, nan tuqinaa uma jedha. Oduma nan tuqinaa jedhu hallayyaa seenee kute. Shuuf, calculation ajaa'ibaa laali mi'ati. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irratti dalage. Akka isaan godhe Khaaliqni ilaalme.